Otuun sitti hin himin. Dooktar Eebbaan akka mana dhuftuuf si afeereera. Maal? Eenyu? Ani immoo? Gaafficha eeggachaa. Tasgabbaa'i malee. Akkas naan jettee akkamittiin hin tasgabbaa'a? Waanan balleessetu jira moo waan dhagee qaba? Lakki, laaqana si afeeruu barbaadeeti. Achumaan immoo si waliin wal baruuf. Akkasis ta'u garuu baay'ee nama sodaachisa. Homaa wanti nama sodaachisu hin jiru. Akka keetti iyyuu homaa nama hin sodaachisu. Garuu immoo ani isa sirriitti hin beeku. Yoo waa'ee hariiroo keenyaa na gaafate hoo maal jedheen deebisaaf? Kaayyoon isaas kanumaafi. Maarree kun nama hin sodaachisuu? Nama akka ilmoo isaatti si guddisuuf imaanaan guddaa irra jiru fuuldura taa'ee waa'ee hariiroo keenyaa gaafan haasa'u miirri akkamii akka natti dhaga'amu yaaddeettaa? Egaa kana caalaa hin phirapharamiin. Maaloo Hiree dhiisi haa hafu. Kanaafuu nan sodaadhe jettee nama kabajaa manatti si afeere afeerraa isaa hafuuf jettaaree? Lakki ani akkas hin jenne. Innumaayyuu aniyyuu baay'ee sitti gadda. Gammeen koo aduu hafuu dhiisiitii barfattee jennaan sittin gadda. Tolee haa ta'u nan dhufa. Ahaa maaf natti dheekkamta ree? Akkasii fooyi.